Olmaa keenya har'aatinis vaayirasii yaaddoo naannoo biyya akkasumas addunyaa kan ta'e vaayirasii koronaatti kan xiyyeeffannu ta'a. Gaaffii yaada isin kaastaniif immoo akka deebii kennaniif keessummaa stuudiyoo keenyatti affeerannee jira. Keessummaan keenya addee Caaltuu Saaniiti, pirezidaantii itti aantuu mootummaa naannoo Oromiyaa fi akkasumas walitti qabduu taask foorsii ittisaa fi to'annoo vaayirasii koronaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Stuudiyoo keenyatti argamanii jiru. Baga nagaan dhuftan isin jenna. Baga nagaan nu eedan. Ayyeessinittan deebi'a. Daawwattoota keenya qophii keenya irratti yaada gaaffii yoo qabaattan toora bilbilaatiin hirmaatanan yeroo tokko si yaadachiisaa Duwwaa 22 tokko 11 90 63 yookiin Duwwaa 22 tokko 11 90 73 irratti yaada keessan karaa bilbilaatiin dhiyeeffachuu ni dandeessu. Barreeffamaan nu wayyaa jettan immoo SMS keenya 83 31 illee banaadhaa isarratti yaada keessan gabaabsitanii nu biraan ga'uu dandeessu. Akkasumas teekinooloojii jabanni fideen OBN Afaan Oromoo Facebook irrattis tamsaasa kallattiitiin darba waan ta'eef qophiin kun achirratti illee yaada keessan nuun ga'uu ni dandeessu. Waliin haa turu isiniin jenna. Gara marii keenyaatti seenuudhaan duratti odeeffannoon haaraan amma jiru maal fakkaataan jedhu waan muraasa isinii qooda. Vaayirasiin kun hanga ammaatti biyyoota 199 keessatti mul'atee jira. Akkasumas dooniiwwan jajjaboo idil addunyaa lama irratti mul'ateeti kan jiru. Lakkoofsaan gammaa jirutti namoota 700 fi 59 fi 203 ol ta'an qabee jira vaayirasiin koronaa. Kanneen keessaa dhibbeentaa 19 yookiin namoonni 36 fi 432 ta'an lubbuu isaanii dhabaniiti kan jirani. Namoonni 159 fi 415 ta'an immoo fayyaniiti kan jirani. Addunyaan akkamitti ol ta'an jedhu kan olaallu Xaaliyaaf guyyaan kun irras gaarii miti. Xaaliyaan lammiilee ishii 812 guyyaa har'aa kana dhabdee jirti. Ispeenis akkasuma lammiilee ishii 500 fi 37 dhabuu dandeesseerti. Biyya guddoo addunyaa kanaa kan jedhamtu United States of Americaanis akkasuma lammiilee ishii 222 vaayirasiidhuma hamaa kanaan guyyaa har'aa galaafatamteeti kan isheen jirtu. Gara Itoophiyaatti dhufne immoo namoonni 23 isaanii himameeti kan jiru. Kanneen keessaa 2 guyyaa har'aa vaayirasiin kun akka haaraatti irratti kan argame. Kanneen keessaa immoo 2 gara biyya isaaniitti yoo deebi'an 2 immoo bayyanachuu isaanii yookiin vaayirasii kanarraa fayyuu isaanii garuu to'annoo jala kan jiran ta'uun himameeti kan jiru. Egaa waan haaraan maaltu jira kan jedhu immoo kana booda isinis gaaffiidhaanis yaadaanis nu biraan ga'uu ni dandeessu. Nu wajjin turaa isiniin jenna. Yeroo nu bilbiltan bilbila keessan sagalee isaa balleessuu yookiin biraa fagaachuun dagatina isiniin jenna televezyiina keessan. Waliin haa turu. Addee Caaltuu irra deebi'ee baga nagaan dhuftan jecha. Guyyaa har'aa keessattuu taask foorsiin akka mootummaa naannoo Oromiyaatti jiru marii geggeessitanii murtee garaagaraatti illee dabarsitaniiti kan jirtani. Murteewwan irratti bal'inaan boodarra kan mari'annu ta'a. Garuu gamaggamni waliigala haalli tamsa'ina vaayirasii koronaa kun akka naannoo Oromiyaatti hanga ammaatti maalirra jira jettanii ilaaltan laata? Dhugaadha. Dhibdeen koronaadhaa kun ajandaa yookaan sodaa biyyoota addunyaadhaa almost guutuudhaa ta'ee jira. Dhibdeen kun sadaasa bara 2012 irraa jalqabee biyya Chaayinaa magaalaa Wuhaanitti argamee jira. Hanga ammaa akkuma reefuun tana kaastee biyyoota 199 dhuunfatee jira. Kana bira gahee jira. Biyya keenyaas dabalatee akkuma reefuun tana kaaste akka Itoophiyaatti namoota 23tu qabame. 23 kana keessaa immoo namoonni 3 kan naannoo keenyaati. 2 har'aan tana dhagahame jechuudha. Kanaaf hojiileen eega dhibdeen kun biyya seenee asitti akka naannoo Oromiyaatti hojjetaman taask foorsiin akka naannoodhaatti dhaabbatee jira. Taaks foorsii kana abbummaadhaanis anaatu hooggana. Hojiileen gurguddaa kana keessaa taaks foorsiin if danda'e dhaabbachuu isaati. Koreen teeknikaatis if jalatti immoo koreelee gama 6 ta'an ogeeyyii fayyaaf keessaa qabaatanii fi ogeeyyoota adda addaa of keessaa qabaatan koreeleen kun dhaabbatanii jirani. Koreen kun sadarkaa naannoo qofa akka dhaabbatu osoo hin taane sadarkaa godinaaleetii fi magaalotaattis bal'inaan kan dhaabbatee fi qabatamaan hojii keessa galee guyyaa guyyaadhaan waan deemaa jiru kana dursee keessattuu to'achuudhaan ittisa isaa irrattii fi akkamitti akka tatamsa'us hojii qabatamaadhaan hojjetamaa jira. Koreen ammas kana qofa osoo hin taane koreen immoo deebii hatattamaatiis kan nus koree kana biratti akkuma koreen tarsiimaa jiru akkuma koreen teeknikaa jiru koreen ammas deebii hatattamaa gaafii gaafatamaniif dhiyaatanis jira. Kun sadarkaa naannootti tiimii yookaan immoo gurmuu lamaa dhaabbate gurmuu lama qaba.
sadarkaa naannootti miseensota torba jalaa qabanii isaan kun ogeeyyotaa fi namoota dandeettii fi beekumsa toora kanarratti qaban isaan kanaatu dhaabbatee jira. Koree kanaaf haalli hanga naannoon keenya dandee hanga mootummaan dandee haalli mijatee fi hojii qabatamaa keessa galee jira. Sarara bilisaa ka bilbilaatis akkasumas kuma reefu ati kaasaa turte 6955 namni yaada qabu bilisaan akka kaasu sararri kunis banamee jira. Hojii koree kanaan hojjetame jennee fudhachuu dandeenya. Guyyaatti yoo xiqqaate namni 1000 fi 1000 ol ni keessummaa jechuudha sarara bilisaa kanaan. Kana qofa osoo hin taane egaa sadarkaa godinaattis, sadarkaa magaalotaattis, sadarkaa aanaattis akkuma naannoo irratti sadarkaa pirezidaantii yookaan itti aantuu pirezidaantiitiin hoogganamaa jiru kana godina irrattis bulchiinsa godinaatiin magaalota irrattis kantiibootaan hojiin kun qabatamaan hojjetamaa jira. Hordoffiinis taasifamaa jira jechuudha. Akkaataa kanaan hojiin bal'inaan keessattuu qabatamaadhaan hojjetamaa jiraachuu isaati. Qabxiilee hafanis gaaffiidhaan kaasaan deemnu ta'a. Mee amma waliigala isaa olaallu vaayirasii koronaatii fi Oromiyaa sa'aatii kanatti yaaddoon isaa laafaadha moo giddu galeessa moo baay'ee haddeessaadhaan jedhu kanaan fudhachuun hin danda'amu. Waa'ee dhibdee koronaadhaa kana ugaa laaltu haalli waliigalaa addunyaarraa kaateeti dubbii kana madaaluun kan irra danda'amu malee Itoophiyaan kophaa isii naannoon Oromiyaatis kophaa isii immunitii kophaatti develop godhattees waan hin qabne jecha hin sodaachisu jechuu hin dandeessu. Baay'ee sodaachisaa fi dhugaa dubbachuudhaaf waan hamaadha jennee fudhachuu dandeenya weerarri kun keessattuu addunyaa irratti yookaan dawaan isaan argamne yookaan immoo tatamsa'iin isaatis akkaataan itti xiqqaachaa jiru chaayinaa keessatti haa mul'atu malee ammallee biyyootuma gurguddatanii humna gurguddaa qabanii fi akkuma nuti hundinuu waliin beenu biyyoota waa hunda humna isaaniitiin raawwachuu warra danda'anillee qormaata keessa galchee jira waan ta'eef kanaan wal cinaa qabnee gaafa laallu biyya teenyaafis sodaa hamaadha. Naannoo Oromiyaatiif illee sodaa hamaadha. Yaada jiruun qaba. Galatooma. Bilbili tokko isin irratti madde isinitti deebi'a. Hello. Hello. Hello, nagaamu. In dhagaamu sagalee keessatti qool dabalaa. Hello. Hello, hello. Eenyu jennu? Gadaa Ijaaraa Caancorra. Gadaa Ijaaraa Caancorra. Gadaa Ijaaraa. Tole qabxii marii keenya dhaggeeffattee gadaa? Dhagayeera. Yaada gaaffii itti fufuu dandeessa. Okay. Gaaffiin kiyya akka antaniititti akka nama tokkootitti yookiin akka jiraata tokkootti. Bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiif. Murtiiwwan mootummaan fudhatu yeroo baay'ee ispeeshaalii akka gidduu kana argaa jirutti baay'ee duubatti harkifataadha. For example yoo kan ilaallu ta'e kanneen akka intini Tigraay, uummata naannoo Amaaraa akkasumas kanneen uummata kibbaa wajjin yoo wal qabsiisne baay'ee duubatti harkifataadha. Tole maal himme? Fakkeenya amma murtuma isaan fudhatanillee yoo fudhanne daangarratti kanneen akka sakatta'insi intini ifaan jiru naannoo biraatirraa fakkeenya fudhatanii kan itti deeman. Akkasumas illee waan intini kana ittisarratti murtii isaan fudhatan aanatti sochiin jira ammallee. Sun immoo dhukkuba kana akka dhukkubsataan tokko aanaa tokkorraa aanaa biraatti fuudhee deemuu hin danda'u. Maaf immoo murtii yeroo hatattamaa ta'e fudhanne akka fakkeenya Aalifaarraa maan fudhanne jechuun waan duubatti harkifannaan tokko miidhaa guddaa geessisuu danda'a. Tole. Mootummaan illee isa kana ilaalcha keessa galchee kana qofaas miti haaluma mootummaa wanni baay'ee kumattee fi akka fuulbarruu Facebook irratti illee wanni postaa gochaa turre. Daarektii Piraayim Ministeeriin erga intinii murtii dabarsee booda akka dhaabatitti immoo PP'n yookiin paartiin badhaadhinaa walgahii teechisaa ture. Achuma akka aanaa kanatti akka aanaa sulultaa'etti naannoo namni 600 mana barnoota tokko keessatti intinii ta'aa turan walgahii jechaadha yookiin immoo akka paartiitti caasadhaan jechaadha. Suni amma fakkeenya namumti walgahii sin teechisu suni osoo magaalarraa dhufuu danda'a yookiin namni itti wal tuquun beekamu nama 600 sanitti gaafa walgahii teechisu karaa wal qabsiisee maaliif saffisa dhaba bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa kan jedhudha gaafa hingicha. Galatooma. Fi gara fuulduraatti maal yaaddanidha galatooma isinis. Galatooma. Tole gaaffiidhuma isaan kaasan kanarraa kaasnu
tarkaanfii fudhatanii jirtanii naannoleen illee kaleessa dabarsaniiran murtoowwan garaagaraa. Murtoon amma mootummaan naannoo Oromiyaa guyyaa har'aa dabarse kun duubatti harkifataadha. In turee waan jedhutu ka'aa jira maal jettan? Tole galatoomaa dhaggeeffataa fi daawwataan keenya gaafii kana kaasuudhaaf hawlamii biyyaatii koonsarnii qabanii waan isaan laallatuufis gaafii kana kaasan waan ta'eef galatoomaa jechuun hin barbaada. Murtiidhaa wajjin wal qabatee murtiin akka mootummaa naannoo Oromiyaatti guyyaa har'aa kana kenname akka mootummaatti murtii ture jennee hin fudhannu nuti. Tarii warra naannoon biraa hanga tokko nu dursanii baasuu isaaniitiif miidhaan sadarkaa sanitti wanni kaasuu danda'u ni mudata jennee hin yaannu. Osoo dursinee baasnees kana duras osoo baafnee maybe sodaa gartee yaanni sodaa dhibdeen kun qabu wal cinaa qabamee yoo ilaalame osoo wanni hundi nu cufamee akkuma biyya alaa sanitti wanni hundi cufamee teenyee nutis numa barbaanna. Garuu immoo haalli qabatamaan keessa jirru haalli jireenya hawaasa keenyaa haalli naannoo keenyaa nama dirqisiisa jechuudha. Hojii tokko tokko murtii tokko tokko daftee akka murteessine waan ta'eef. Kun maaliif kaasitan? Amma jalqaba namni lammii Jaappaan keessatti argame suni naannoo Oromiyaa keessa deddeemee jira. Lammaffaa Finfinnee naannoo Oromiyaa namoonni vaayirasii kunneen qabaman kan keessatti jiran achi. Sadaffaa buufanni xiyyaaraa illee asuma magaalaa Finfinnee keessa kan inni jiru. Asuma dhiyeenya kana immoo magaalaa Adaamaa keessaa illee namoonni argamanii jiran. Kanaaf amma Finfinneetti dhiyeenyaan aanoleen jiran magaalaaleen jiran walitti dhufeenyaa fi sochii namootaa guddaatu jira waan ta'eef kana kanarraa ka'ee amma namni xiqqoo hin turree murteen kun jedhu kanama akkamitti laata wajjumaan. Dhugaadha. Naannoon keenya naannoo biraatiin dhugaadha uumamaanis Finfinnee walakkaa jiraachuun keenyaa fi Finfinneenis nu keessa jiraachuu isiitii fi nutis qaama Finfinnee ta'uu keenyaan saaxilamummaan keenya naannoo biraatirraan dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee adda. Xayyaarri idil addunyaadhaa asumattis bu'aa namoonni ekspoojari addaa qabna jechuudha nuti kanaa wajjin. Kanaaf inni dhugaadha. Sodaachisaadha. Tarkaanfii addaatis tarkaanfachuun nurra jiraata. Naannolee biraatirrallee murtii dabarsuu qofaan osoo hin taane murtiilee dabran kanaas lakkaawanii raawwachiisuudhaan wajjin wal qabatee dursuutu nurra jiraata ka jiru yaada gaariidha. Yaada gaarii kana fudhannee itti deemuun gaariidha. Yeroo jalqabaatiifis dhibdeen kun akka naannoo Oromiyaatti hooggansuma keenya irraa jalqabee sababa hojii ummataatiin namichi Jaappaan irraa dhufee jennu kun wal qunnamtii yookaan immoo tuttuqaa hooggansa keenyaa fi caasaalee sadarkaan jiranii wajjinis tuttuqiin godhamee jira. Egaa odeeffannoon san jalqabe irraa jalqabamee garuu xiyyeeffannaa addaatiin bakka inni dhaabbate sadarkaa inni itti deeme hundarratti karaa baay'ee of eeggannaa qabuu fi namallee barsiisuu danda'uun bakka inni dhaabbate namoota inni waliin tuttuqaa qabu sadarkaa sanitti namoota sanillee adda baasanii akkaataan isaan itti to'atamanii fi xiyyeeffannaa addaatiin dubbisan haandil godhuun koomitmentii mootummaadha. Ejjennoo mootummaatii fi dhimmicha kanaaf xiyyeeffannaa addaa kan nuusaa waan agarsiisu waan ta'eef kanaas ilaaluun barbaachisaadha. Kana kanaaf turreedha. Galatooma amma guyyaa har'aa immoo murteewwan naannoo 12 ta'an murteessitanii jirtanii. Murteewwan 12 san keessaa tokko murtii geejjibaati. Gara gaaffii kiyyaatti jedhan duratti sagaleen hawaasaa kanuma irratti keessattuu dhimma geejjibaa kanaanis wal qabsiifnee ani godina Baaleetirraa sagalee muraasni qopheeffannee jira. Isa daawwannee deebina daawwattoota keenya. Makiinaan kun olii dhufa, kun saabaa dhufa, kun gammoojjii ol dhufa, kun olii gamanaa dhufa, kun gamanaa dhufa, dhibee kun fuudhee dhufa, kun fuudhee dhufa. Mootummaa wanni mootummaatti nu iyyannu makiinaan kun wal keessan deemin. Nurraa hafu. Manni keenya soof eegee baay'ee soof eegee dhibee kanatti booda seenahuu irra amma of eegu caalaa haree keenya saamunaa dhiqatu. Wanni mootummaa bichaatti adda dhiifnu hin jiru. Ufillee gargaarree jabaannee wal eeynee waliin akka rabbi nurraa eega ofirraa eegnu goona. Akka amantaatittuu masjida irratti wal ga'uu, taabota irratti wal ga'uu, beeta kiristaanii bakka garaagaraatti iddoo bashannanaa garaagaraatti wal ga'uu. Sun ammoo dirqama nurraa eegamu. Kana uummanni illee fedhii ufiitiin osoo hin taane hiriyyaa keenya kan bira jiru. Ka harka wal qabatu dhoorguun dirqama nurra jiru. Sagalee hawaasaati. Isinittan deebi'a. Bilbilli tokkochumaan seenee jira. Isa simannee adeemnu. Hello. Hello. Akkam ooltan? Nagaa galata Waaqayyoo. Eenyu eessarraayi? Ana barataa bilisummaa Fataan jedhama. Horroo Guduruu Wallaggaarraa. Eenyu jette? Bilisummaa. Tole eessarraayi? Horroo Guduruu Wallaggaa. Qabxii marii keenya dhaggeeffattee bilisummaa? Eeyyee dhaga'e. Tole itti fufimee yaada kee. Jalqaba yaadaan ani qabu yaadi isin qopheessan kun illee baay'ee gaariidha. Tokko akkuma godina keenyaatti on kaase rakkoo neetwoorkii heddummataa ni qabna. Darbees immoo uummanni keenya
haala dhibee amma addunyaa kana raasaa jiru kanarratti odeeffannoo bal'aarree hin qabu. Darbee kallattiilee itti dhukkubni kun daddarbuutiin baay'ee bal'aadha nu biratti. Tole. Maaliif hubannoon gas maran argamneti namnis immoo as ta'uu kan danda'u ittiin fakkaatu moor kallattii inni itti nama ga'uu danda'u garuu waan baay'ee bal'aadha. Kallattii hundi keenya ittiin hagas mara eeggachuu hin dandeenye jechuun danda'ama. Kan waaqayyoo nu eegurraatiin ala darbee immoo kan nuyi irratti illee xiyyeeffachuu qabnu kallattiilee ogeessonni fayyaa kaa'an kanaan kallattiilee gama muummee ministeeraatiin kaa'amaniitiin illee ta'e tokko ofirraa dhorkuu ni dandeenya. Darbee akka komeetti kan inni kaasu ogeessonni fayyaa ni qabnullee kan inni akka gaaffiitti ni kaasu. Kan godinaatti kaasanii hanga gandaatti aanolee irra jiran hundi moor akka godina keenyatti moor baay'ee dhibee kanaaf uni baay'ee karra bal'aa qabna. Maaliif daandiin tokko rakkisaadha. Neetwoorkiin uummata keenya irraatii citeeti jira. Etu balaan tokko namni iddootti yeroo baay'een sochiin konkolaataatiin kallattii inni nama quunnamee deebi'u hin beekamu. Finfinneetii galaa. Kallattiilee biyya keenya irraatii imaltoonni garaagaraa dhimma dhuunfaatiif jecha olii gadi socho'uu ni danda'u. Kanneen kana keessatti immoo kan namni itti wal quunnamee deebi'u wantoota garaagaraatu jira. Darbeetu kun mudate illee kallattii itti inni infoormeeshinii buufata fayyaa geessisuufis kallattiilee ammatiin lakkoofsa bilisaa lama akka naannoo Oromiyaatti hundi goggoruudhaa baadhee 83 35 fi 69 55 kaa'aman kanaan illee uummanni kallattii itti infoormeeshinii kana buufata fayyaatiin gahullee kan hin qabnedha. Maaliif neetwoorkiin nurra hin jiru? Balaan akkasii illee yoo amma quunnamee darbee gara godinaatti illee amma geeffamutti illee daandiin keenya baay'ee guddaa rakkisaadha. Moor neetwoorkii kana irratti illee yeroo baay'ee mootummaatti dhimma ka'a garuu haga amma irratti nurraan kaane darbee karaa buufata fayyaa kan godinaattis ta'u akka naannootti illee hubannoon amma uummata gandaa jiran irratti caasaatiin gadi gaggeeffamu. Bilisummaa. Uummata keenya bal'aan akka qaqqabatu ta'ee jedheen gaaffii qaba. Tole galatoo. Ulfaadha. Hayyee gaaffiidhuma isaanii kanarraa kaanu geejjibaa sanitti deebina. Naannoo keenya hubannoo laafaatu jira. Neetwoorkiin hin jiru bakka immoo ciccitaadha. Kanaaf bakka neetwoorkiin hin jirre kanatti hubannoo waa'ee dhibee kanaa argachuudhaafis eeruu kennuudhaafis irra rakkannaa waan jedhutu jira. Bakkeewwan akkana kana keessattuu bakkee neetwoorkiin hin jirre yookiin bakkeewwan neetwoorkiin addaan ciccitaa ta'e hawaasni eeruus akka kennu hubannoos akka qabaatu dhibee kanarraa akka of ittisu maalidha kallattii mootummaan kaa'e kan jedhu kana ilaala. Tole kan gaaffii kaasanii fi ulfaadhaan jedhanii keessattuu sodaan dhibee kanaa wajjin wal qabatee jiru dhugaa dubbachuudhaaf sodaachisaadha yaachisaadhas. Kanarraa kaamee gaaffiin adda addaa ka'uus kana caalaa tooni addaatiinis yoo ka'e dhugaa dubbachuudhaaf barbaachisaadha jeetii yaada. Keessattuu geejjibaa wajjin dhimmoonni wal qabatan kan reefuu laalaa ture sagalee uummataa baaleerra na fakkaata. Dhimmi tokko baay'ee yaachisaa fi ammallee murtii addaatillee kan barbaaduu fi komitmentii mootummaa qofa osoo hin taane kan uummataatillee kan barbaadu dubbii geejjibaa wajjin wal qabatu kana. Sababni geejjibaa har'a murtii mootummaa akkaataa mootummaan naannoo Oromiyaa dabarseen aanaa fi aanaa qofa irratti haa jiraatu malee magaalota gurguddoo akka Finfinneetirraa yookaan namni baadiyyaarraa gara magaalaatti dhufu kunis xiqqaachuun akka irra jiraatu kallattiidhaan ibsi kennamee jira. Kan hubannaatii wajjin wal qabatee gaaffii reefuu achirraa ka'e hubannaan hanga ammaan tanaa keessattuu akka taaks foorsiin dhibee koronaa kanaa wajjin wal qabatee akka naannootti hojjetaa jirru waan bal'aan hojjetamaa jira. Akkuma isinis agartan miidiyaadhaan miidiyaalee adda addaatiin hubannaan kennamaa jira. Hubannaan kennamuu qofa isaa osoo hin taane immoo hangam bu'aa fidee jira jettee immoo gaafa madaaltu ammallee rakkoo hamaa qaba jechuudha. Keessattuu hubannaa jijjiiruudhaaf dhugaa dubbachuudhaaf ammallee uummanni keenya dhugaa dubbachuuf ammas yaaduuwwan irra jiraatu waan bal'aatu jira. Kanaaf tarsiimoonni ergaattiin dabarfatan karaan ergaattiin dabarfatan mataa isaatiin jiraachuudha qaba. Neetwoorkiin jiraachuudha qaba. Bakka hin jirretti rakkoo hamaa akka ta'e ni amanna. Garuu karaa sanii maali wanni yaadaa jiru hanga rakkoo waliigalaa hiikkatutti wanni yaadaa jiru maali ogeeyyoota fayyaadhaatti fayyadamuudhaan fuulaa fi fuulatti namoota barsiisuudhaan
keessattuu akkaataa dhibdeen kun itti to'atamuu danda'uu fi akka hin tatamsaane akkaataa isaan ittiin fudhachuu danda'an gara akka eeguma taaksii foorsiin kun ijaarame fuulaa fi fuulatti ogeeyyii fayyaa fayyadamnee nama amma kan miidiyaadhaan dabru kamaal hin dabru osoo hin taane gara miiliyoona 5.6 hubannaa kanneen jira. Tooftaa kana fayyadamnee jechuudha fuulaa fi fuulatti wanni kana dabarsuudha. Hangam bu'a qabeessa amma bakkeewwan amma neetworkiin addaan citu kanneen itti gadi buutanii ilaaltan miidiyaan jira akkuma jettan immoo ogeeyyii ramadanii ogeeyyiin fayyaan kennisaa jiran jira. Bu'aan isaa olaanlamummaa maal fakkaata bakkeewwan namni access information kana qabuu fi bakkeewwan akkanaa kanneen. Bu'aadhaa wajjin wal qabatee bakka neetworkiin jiru haa dhiifnuti. Bakkuma neetworkiin jiruu fi ergamni adda addaa karaa adda addaatiin miidiyaalee adda addaatiin bakkuma dabruutu hubannaan ammallee hin tuqamne hin dhiyaatu. Hin hojjenne jennee fudhachuu dandeenya. Ammas magaalaa Finfinnee qofa fudhannee olaalle magaalaa guddattii biyya tanaati odeeffannoo adda addaati qabatamaadhaan argatanii wanni isaaniin arganne hin jiru garuu arraas taanaan manneen amantiitiis haa ta'uu karaa rakkaataan itti deemamu ammas namni harka wal fuudhuu wal dhungachuu walitti siqanii taa'uu wal ba'atanii deemuun kun qabatamaadhaan jira. Kun immoo gaafa hawaasa keenya bal'aatti gabbu'aa deemu dubbiin kun cimaa akka jiraatu agarsiisa jechuudha. Kanaaf hubannaa kanaa jiraachuun keenya waan gaarii ta'e bu'aan hubannaan kun fideemmoo ammas yoo madaalame rakkoo hammaataa kan keessaa qabu ta'uu isaa kaasuuf. Bareedhaan geejjibaa sanitti haa deebinu. Geejjibni amma guyyaa irraa murteessitan keessattuu magaalota keessatti sochiin geejjibaa akka dhaabatu murtaa'ee jira. Naannoodhaa naannootti sochiin geejjibaa taasifamus akka dhaabatu ta'ee jira. Akkasumas immoo biyya qaxxaamuree darbuus immoo akka dhaabatu ta'ee jira. Garuu immoo aanaadha aanaatti geejjibni keessattuu aanaalee Oromiyaa tokkorraa gara biraatti akka jiraatu murtaa'eeti kan jiru. Bareeda ta'ee gonnoon murteen darbe kuni garuu amma aanaadha aanaatti geejjibni hin jira jechuun aanaadha aanaatti tatamsa'inni vaayirasichaa hin jira jechuu miti. Haala kamiin ilaalame murtoon kun? Tole murtiin har'a mootummaan naannoo Oromiyaadhaa keessattuu geejjibaa wajjin wal qabsiisee murteesse saaxilamummaan keenya magaalaa Finfinneetii wajjin dirree xayyaaraa biyya alaatii deddeebi'uu kanaa wajjin saaxilamummaan keenya hamaadha sodaachisaadha yaachisaadhallee. Kanaa wajjin wal qabatee sodaan nuti qabnu yeroo hedduu wanni xayyaaraa kanaa wajjin dirree xayyaaraa kanaa wajjin fi magaalaa Finfinneetii wajjin wal qabata. Mostly namoonni Finfinnee keessa jiran kun bal'inaan namoonni baadiyyaa keessa jiru gara Finfinneedhaa dhufuun yoo hafute ka Finfinnee keessa jiru gara baadiyyaatti akka hin deemne yoo hafutee fi akkasumas immoo naannolee biraarraa hara naannoo keenyaa warri dhufan kun yoo hafutee sodaa kana hammeenya kana xiqqeessuu dandeenya riskii kana xiqqeessuudha dandeenyaadha malee guutumaan guutuutti to'achuu dandeenyaan hin yaadamu jechuudha. Kanaa wajjin wal qabatee sochiin magaalaa keessatti keessattuu miinii tiraanspoortiidhaa wajjin wal qabatee kan akka baajaajiidhaa gaarii mootorsaayikilii maal kun saffisaanis deeman waan ta'e jecha isaan kana hambisuun magaalaa keessatti namni fayyuma ifiitiif illee sochii godhuun miilaanis yoo deeme hajaa isaa san bahachuu waan danda'uuf fayyaa biraatiif illee bu'aa mataa isaatis waan qabuuf kana hambisuun mataa isaatiin dhibdee koronaa kana xiqqeessuu keessatti gahee olaanaadha qaba jenneetti madaalle. Ka aanaadhaa garuu aanaadhaa gara aanaatti geejjibni deemu kun isin dhaabbanni achitti immoo dabru jechuudha. Dabruu danda'a garuu sodaan akka Finfinneetii fi naannolee biraatirraa qaxxaamuree dabru kanaa fi san wal cinaa qabnee gaafa laallu xiqqaadha. Ka'umsi waan kanaa magaalota keessa jenneetis gama akkasiitis waan qabnuuf tuttuqii biyya alaatii wajjin wal qabatuusi jennee madaallii kana waan qabnuuf adeemsaan qoratamaa haalli jijjiiramaa yoo deemu ta'e haalli kun hammaachaa yoo deemu taate guutumaan guututti dhaabbachuun isaa hafa waan qabu natti hin fakkaatu garuu ammaaf immoo sadarkaa dhimmichi irra gahe haala isaa laalaa qorachaa fooyya'insa qabaannaan gara hammeenyatti nu geessa taanaan maaliif isin kaasitan gaafii kana kaasuun immoo barbaachisaadha namni akkuma isin kaastanii qorannoowwan illee kan mul'isaa jiran amma sadarkaa biyyaatti gaggeeffamaa jiranii keessattuu naannoo magaalota jajjaboo kanneen akka Adaamaa akka Finfinnee akkasumas magaalota naannolee iddoo buufanni xiyyaaraa jedhanitti hin hammaata. Garuu immoo kanarra darbee yoo deeme akkasumas muuxannoo nama Xaaliyaan Speen keessatti mul'achaatii jiru eessaan akka deemamu beekamu wanti kun namni tokko kallattiin ittiin deemu karaa sibiilaa kanaanis karaa wantoota garaagaraa keessatti daddarbuu waan danda'uuf tooftaan itti bal'achuu danda'u hedduudha. Boodarra deemnee gaabburra ammuma guutumaan guututti maaliif hin cufamnee an jedhu kun waan ka'uuf mee kanuma wal qabatee amma hojiirra oolmaan isaa akkamiin hundeeffama daawwataan keenya duratti kaaseera yeroo baay'ee murteeffama garuu hojiirra oolmaan isaa gaaffii keessa jira wanni jedhu kaasaniira nama dhibbeentaa 50 qofa fe'aa jedhamaniira namni 25 fe'u kana booda 12 yookaan 13 fe'aa jechuudha amma kana to'achuudhaaf bakka bakkatti baay'inni to'attoota tiraafikaa baay'inni poolisoota tiraafikaa of kennanii hojjechuudhaanis wal qabatee qophii waliigalaa kanaan taasifame maal fakkaataa jedhu kan soduu ilaalle. Tole geejjibaa wajjin wal qabatee gaafiin ammaan tana keessattuu har'a murteessitanii jirtan akka mootummaatti raawwiin isaa immoo maal ta'a kana karaa raawwachiisu immoo eenyu kan jiru akkamitti hordofamaadha. Fakkeenyaaf aanaadha qofatti geejjibni kun jiraatu jennee gaafa murteessinu aanaadhaatti
ka jiru kun akkaatuma warri ogeeyyiin fayyaadhaa nu gorsaa jiraniin. Fakkeenyaaf nama 60 yoo ka fudhatu ta'e makiinaan tokko yoo ka danda'u ta'e nama 30 qofa fudhatee akka deemu. Maaliif akka walirraa sissiqanii ta'aniif akka walitti hin siineef akka hafuuraanis walitti dabarsuu karaan dandeenyeen adda sissiqanii haa ta'anidha. Kan ammoo eenyu toota mootummaan kophaasaa tiraafikni kophaasaa maaliin kun kophaasaa to'achuu hin danda'u. Maaliif jennaan dubbiin kun dubbii lubbuuti. Dubbii lubbuudhaa immoo dhimma lubbuudhaa immoo hawaasni bal'aanis lubbuu isaa irra dhufe dubbiin kun. Dubbiin kun abaluu qoftiin komatamee abaluu katti hafuu miti jechuudha. Hunda laallata waan ta'eef abbootiin qabeenyaatiis warri geejjiba irrattis bobba'an bu'aa yeroodhaaf argatan dhiisanii yoo biyyi jiraate yoo uummanni jiraate yoo lammiin jiraate namni bu'aallee hojjetee harkata waan ta'e jecha waa'ee bu'aa osoo hin taane waa'ee faayidaa ummataatii fi faayidaa biyyaa faayidaa lubbuu isaallee dursuutu irra jiraata waan ta'eef bu'aa irra xiyyeeffachuu dhabuudhaan uummanni keenyas immoo warri tajaajila geejjibaa kana bal'inaan barbaadu akkaatuma qajeelfama mootummaan baasee kanaan walis siqanii taa'urra lubbuu arra bultee boru haajaa barbaadu saniif dhaqqaba waan ta'eef obsaan harka wal qabannee yoo hojjenne malee mootummaan kophaasaatiin poolisii hiriirsee kophaasaa keessaa ba'uu waan hin dandeenyeef uummataaf ergaa kana dabarsu. Kanuma wal qabatee amma yaaddoo wantoota ta'uu danda'an yaadota sooshaal miidiyaa irra deemaa turan namoota illee yoo haasa'uun waan naa ka'een isinii kaasuu barbaada. Amma fakkeenyaaf konkolaataan tokko nama 25 fe'aa yoo ta'e gara 13tti xiqqaata. Fageenyi inni kiiloomeetiraa deemu jira. Galiin inni duraan argatu jira. Galiin immoo amma namni yoo hir'atu immoo irraa hir'atu jira. Amma dhimmoonni akkanaa kun murtee kana keessatti akkamitti ilaalaman boodallee dhaqanii tokkoffaa walitti bu'iinsas akka hin uumne lammaffaa hawaasni humnaa ol akka hin miidhamne yookiin immoo abbaan qabeenyaa sunis akka hin miidhamne akkam ta'a amma dhimmi gatiidhaan wal qabatu murtee keessan keessatti ilaaltanii jirtanii abbaa qabeenyaatiin ilaalamoo hawaasa irratti waan dabalamutu jiramoo mootummaan waan deeggarutu jiramoo akkamiin ilaalama amma ulfaatina dhibee kanaatiif akkasumas immoo haala onnoo kanaatiif wal qabate. Tole. Rakkoo kanaa wajjin wal qabate dubbiin kun dubbii haarawaa murtii haarawaa barbaada. Akkaataan itti hubannuuf itti ilaaluullee waan haarawaa ta'a. Keessattuu amma fakkeenyaaf geejjibaa wajjin wal qabate abbaa geejjibsiisuu saniif yookaan abbaa konkolaataa saniitiif bu'aa maaltu yaadame tokko nama geejjibsiisuuf konkolaataa dhuunfaa qabuuf mootummaan biyya hiyyeetii kanaa uummata hiyyeessaa kanaa nama san deeggaruun hin danda'amu. Maaliif jennaan biyyoonnummaan humna qabanuu dubbii kana maaneej godhuu hin dandeenye amma mootummaan sadarkaa har'a irra jiru kanaan nama kana ni deeggara jechuudha miti. Garuu immoo maali kalaalamuun irra jiraatu amma keessattuu akka mootummaa naannoo Oromiyaatti wanni nuti naannoo biraarraa adda nu godhu tajaajila lammummaadhaa labsinee jirra caffee keenyaan jechuudha. Tajaajilli lammummaa kun dambiin kun dambii lammii Oromoo hundaa lammii biyya tanaa hundaati jechuudha keessattuu kan naannoon Oromiyaadha ittiin bitame jechuudha dambii kanaan. Kana keessatti gaa waan fudhatu qofa osoo hin taane waan kan nurrattis xiyyeeffannaa addaatiin hojjechuutu irra jiraata. Waan kan nu keessaa fakkeenyaaf namni beekumsa qabu beekumsa isaa kennuun beekumsa isaa gumaachuun dirqama lammummaa keessaa tokko waan ta'e jecha akkasumas qabeenya amma namoonni qabeenya dhuunfaa isaanii hospitaalaaf kennan mana yaalaatiif kennan konkolaataa dhuunfaa isaanii warri kennan maallaqa isaanii beekumsa isaanii warri kennan lakkoofsan qabu. Kanaaf namoonni geejjiba irrattis hirmaatan kun akkuma tola ooltummaatti illee yaadanii tokkoffaa lammii isaanii bilisaan osoo hin taane gatii isaan waan boba'aadhaa fi waan tokkoof isaan tajaajilu uummatarraa argannaan hanga rakkoon kun dabruu isaanis miidhamuun I think barbaachisaadha jeetiin amana. Miidhamuun itti yaannee miidhuudhaaf osoo hin taane rakkoon nu dhufee rakkoota nammoo waliin taanee dandamachuun dirqama lammummaa dirqama Oromummaa keenyaa waan ta'eef akkaataa kanaa yoo ilaalamuu qabaadha. Yeroo tokko tole bilbilli tokko jiran an jedhanii simannee adeemnu. Hello. Hello. Akkam ooltan? Nagaa ooltani. Gaariidha. Eenyu eessarraa? Buzunaa Baqqala magaalaa Adaamarraa. Eenyu jette? Buzunaa. Buzunaa eenyuti? Baqqala. Buzunaa Baqqalaa Adaamarraa. Marii keenya dhaggeeffattee Buzunaa? Dhaggeeffadheera. Tole mee itti fufi yaada kee gabaabsitii daawwattoonni biraatti illee akka carraa argataniif. Yaadni ani qabu mootummaa naannoo Oromiyaa irraa gaafii ani qabu. Samoona waa'ee vaayirasii koronaa addunyaa miidhaa jiru kun. Waa'ee kana irratti mariin hin jiru waa'ee naannoo xiyyaaraa minaamina waa'ee akka biqiltoota dhaabuu abukaadoo minaamina agarsiisaa ture. Naannoo sa'aatii immoo uummanni bashitaa kanaan goddamaa jirutti miidiyaa wanna uummanni kun maalitti akka futila uummata wajjin marii wanta bashitaa kan akkaataa itti dhaabamuu danda'u mari'achuu qaban malee waa'ee akkanaa irratti gizee akkanaa
muddama kanarratti waa'ee kana mari'achuun bataam itti ulfaataadha. Waa'ee amma gabaa magaalaa Adaamaa irraayyuu dhaabbachaa ture. Tole. Fuulduraaf wanti kun kana dura odoo hojjetame mootummaan kana dura labsii kana odoo baasee dhibee kana dhaabuu dandeenya jechuudha. Fuulduratti dhibeen kun erga mul'achuu jalqabe bultii 15 minaamina ga'ee jira. Amma uummanni naggaadonni yookaan iddoo lamaan deemanii Addis Ababaallee yookaan Adaamaa deemanii jira karaa baadiyyaa minaamina kan galuu danda'an jiru jechuudha. Uummanni kun karaa baadiyyaatu dabarsuu danda'a jechuudha. Mootummaan kana dura odoo dhimma kana dafee to'annaa jala oolee labsii baase karaa baadiyyaatti irraa uummanni dhibeen kun karaa baadiyyaatti ce'uufuuti laa. Harka tokko dadhabaa qabaayyuu mootummaa wanta kana immoo. Murtoo mootummaa ni harkifateedha yaadni kee? Ni harkifateedha yaadni biyya. Tole galatoom. Tole. Hayyee duratti illee kaastaniirtu sababa murtaa'eef illee kaastaniirtu waan ta'eef isarraa dabarru kan biraan magaaffiin duratti isinii ka'e keessattuu murtii har'a darbe keessatti waltajjiidhaan wal qabate waltajjiiwwan kamiyyuu akka dhaabbatan caasaan mootummaatis ta'e kan paartii gandarraa aanaatti aanarraa godinatti godinaa fi magaalota hanga naannootti waltajjiin kam godhamu kamiyyuu haa dhaabbatu wanni jedhu ka'eera. Daawwataan keenyas torbanuma darbe kana keessa garuu paartumti biyya bulchu kun waltajjiiwwan akkasii gaggeessaa ture jira wanni jedhu ka'eera. Paartiin keessan kanaan haamatamaa tureeti jira. Kana booda haalli waltajjii mootummaa kun akkam ta'a? Mee murtoo har'aa kanatti akkamitti murteessaa? Tole waltajjiin mootummaanis gaggeessu haa ta'u ka paartiinis gaggeessu guyyaa har'arraa jalqabee kamiyyuu dhaabbachuu akka qabu har'a murtiin dabree jira. Akka tasaa ta'ee paartiin keenya murtii kanaan duratti leenjiin kun dursee kan karoorfamee fi kan qabame waan ta'e jecha murtii kana dura waan ta'e seerri gaafa ba'e duubatti hin hojjetu jechuudha. Seerri erga bahirraa jalqabee fuula dura hojjeta malee duubatti waan hin hojjenneef isa sanii wajjin wal qabatee ilaallatu. Nuti sanumallee taanaan garuu akka paartiitti waltajjii carraa namni itti waa baratu. Amma akka miidiyaadhaan dabarsaa jirru kanaan nama meeqa bira gahee jira dhugaa dubbachuudhaaf wanni nuti asirraa dubbannu kuni. Uummata biratti qabatamaadhaan jijjiirama bu'uuraa san fidee jira jennee gaafa madaalu hanqina bal'aan akka jiru laallee jirra jechuudha. Nama immoo gaafa fuulaa fi fuulatti kallattiidhaan gaafa itti himtee teessistee yeroo kannitee fi yaada isaatis irraa fudhattee keetis gaafa kannitee waltajjii barnootaa goone gara nama 120 wahiiti guyyaatti sa'aan murteessaan ramadamee fi ogeeyyii fayyaatiin haalli barnoonni kun itti kennamuuf akkaatuma gorsa ogeeyyii saniitiin namni walirraa fagaatee akkaataan itti taa'uu danda'u kun hundinuu dhaqee gaafa aanaa fi gandarraa dhufe san hunda keessa gaafa dhaqu yoo xiqqaatee namni lubbuu isaatii fi maatii isaa baraaruu danda'e taanaan dhiibbaan inni fiduu danda'u bu'aan inni fiduu danda'u akka waliigalaatti cimaadha waan ta'eef waltajjii barnootaa godhanneeti isa san dabarsine kanarratti baay'inaan kan xiyyeeffate kan paartii keenyaanis akkuma jirutti ta'e bal'inaan garuu xiyyeeffannaan isaa kan ture waa'ee barnoota koronaatiin wajjinis wal qabate akkasumas immoo miseensa waan taane jecha sagantaa fi dambii paartii kanaatis xiyyeeffateeti jechuudha. Kanaaf waltajjii barnoota waltajjiitti waan kana hubatan gooneeti akka carraatti itti fayyadamne jechuudha. Carraa kanaan keeziin tokko osoo hin uumamin namni tokko osoo mataan isaa dhukkubsatin karaa fayyummaa guutuu qabu deebi'anii jiranii hojii isaanii hojjetaa jiran jechuudha. Tole. Kan guyyaa har'aa ilaaltan kan biraa keessattuu manneen amantaatiin wal qabatee murteen darbee jira. Keessattuu ogeeyyiin illee wanti akeekisaa turanii ogeeyyi manneen amantaa kanaan wal qabatee of eeggannoon hin taasifamu ta'e sababni isaa nama baay'eetu dhaqa waan ta'eef haalli itti waaqeffatamus immoo namoonni akka walitti dhiyaatan bakkeen itti affeerus jira waan ta'eef of eeggannoo guddaa barbaadaa wanni jedhamu jira. Guyyaa har'aa murteewwan isin dabarsan keessatti keessattuu yeroo rakkinaa kana keessatti salaannii fi kadhannaan barbaachisaa ta'uusaa in kaasa. Gadi siqee immoo maal jedhaa lakkoofsa hedduudhaan gara manneen amantaa deemuun tatamsa'ina dhibee kanaaf nama saaxila waan ta'eef sagantaaleen dhaabbilee lakkoofsa guddaadhaan taasifamu akka daangeffamu namni dhuunfaadhaan mana ofiitti kadhannaa isaa akka gaggeessu abboontiin amantaas uummata baraaruuf jecha kallattii kaa'ame kana raawwachiisuun akka tumsan mootummaan waamicha dabarsee jira wanni jedhu jira. Achi keessatti amma himni tokko garuu lakkoofsa guddaadhaan kadhannaan taasifamu akka daangeffamu jedhee taa'ee jira. Kana jechuun kadhannaan lakkoofsa nama muraasaatiin taasifamu hin danda'ama jechuudha moo akkamta kana booda amma dhimmi mana amantaa dhaqanii waaqeffachuu kun kallattii waliigalaa akka ifa ta'uufan hawaasa. Dhugaadha.
murtiin irra dabre keessaa tokko dhimma manneen amantaatii fi hordoftoota amantaatii wajjin wal qabatu baay'ee yaachisaa waan ta'eef dubbiin kunis murtii keessa kagale. Dubbiin kun gaa waan mootummaan fidee miti, rakkoo mootummaatii miti, rakkoo qaamni tokko uume miti, rakkoo akkuma addunyaatti akka biyyaattis rakkoo nu mudate. Rakkoo nu mudate kana immoo mirga duraan guututti qabnu san hanga tokko nurraa irrisuun isaa hin hafu naachuraaleetti uumama ta'a jechuudha mirgi sun. Kana jechuun maali? Yeroo rakkinaa, yeroo kiraayisiin akkanaa dhufe, yeroon hamtuun akkanaa kun dhufe qaamni hundinuu rakkoon kun rakkoo waliiniiti, falli nuti barbaaduu qabnus fala waliiniiti jeeti namni hundinuu amanuutu irra jiraata, akkasitti ilaaluutu irra jiraata. Mootummaa qofa taa'ee yoo eegu ta'e rakkoon isaa kun wal xaxaatuma deema malee xiqqaachaa deemuu hin danda'u. Kanaaf tokko dhimma mana amantiitii wajjin wal qabatu. Manneen amantiidha gaafa rakkoon akkanaa kun dhufan tokko fayyummaa lammii sanii, fayyummaa hordoftoota saniitis qaamni kun ilaallata waan ta'e jecha. Bakka rakkoon akkanaa kun dhufetti immoo namni dhuunfaa isaaniitiinis mana taa'ee amantii isaa san, kadhannaa isaa san, du'aa isaa san godhachuu danda'a jechuudha dhuunfaadhaan. Kanaaf manneen amantaa muslimaatis haa ta'u, kan kiristaanaatis haa ta'u, kan waaqeffataatis haa ta'u gaafa rakkoon akkanaa kun dhufu dursee lammii isaatiif barsiisuu ka qabu yoo walis siqan hafuuraanis tahee tuttuqaadhaan dhibdeen kun waan nama walitti dabruuf namni immoo hedduminaadhaan bakka manneen amantii kana gaafa dhufu wal tuttuquun isaa uumama waan ta'e jecha kanarraa bittiin sun mana isaanii ta'anii dhuunfaa isaaniitiin rabbi kadhachuun kadhannaa isaanii san godhuun salaatuun du'aa'ee godhuun waan biraatis godhuun ni danda'ama waan ta'e jecha karasitti dhiibbachuu qabanidha. Kun miidhaa tokkollee waan fiduu qabu. Dhuunfaa isaatiin mana isaa taa'ee mirga kanatti yoo fayyadame rakkoon akka biyyaatti nu dhufe kun rakkoon akka addunyaa dhufee fi akka naannoo dhufe kunis xiqqaachaa deema. Xiqqaachuu kanaaf immoo qaamni hundinuu tumsuu qaba, manneen amantiitis tumsuu qaba waan ta'eef isa kana poozitiivli ilaalee warri mana amantaatis fudhachuu qaba. Dirqama kiyya jee akkaataa saniin fudhachuu qaba. Kun immoo gara biraatiin hiikaa biraatitti kan nama taa'ame yoo immoo gara biraatiin kan yaadamu ta'e mootummaan lammiilee isaa tursiisuuf balaa baraarraa baraaruudhaaf heeraan mirga kennameefi waan ta'e jecha isa sanii adeemsaan immoo gara tarkaanfii seeraattis akkaataan itti deemamu jira. Kana caalaa garuu walii galteedhaan wal hubannaadhaan lammii kana tursiisuu, uummata kana tursiisuu, biyya kana nagee godhuu waan ta'e jecha kaayyoon mana amantii hunda biyya nagee godhuu, lammiilee nagee godhuudha waan ta'e jecha kana fudhatanii ni hojjetan jeetiin amana. Hayyee galatooma kan biraa dhimma daldalaa wal qabatee jiru yaa kaasnu keessattuu to'annaa cimaa tarkaanfii cimaan gama kana fudhatameetii jira. Ammas komii fi sagaleen hawaasaa qindeeffannee jira. Mee sammuu daawwannee deebina daawwattoota keenya dhimmuma daldalaa kanarratti godina Gujiitirraa maamiltoota yookiin daawwattoota keenya muraasa dubbisnee wanni qopheeffannee jira. Isa daawwannee deebina. Amma shunkurtiin gabaa keessallee dhabneerra madabbirii keessa. Durri birrii 120 binnaayyuu amma faayilaanuu hin jiru madabbirii keessa gaafannaan hin jiru. Loomiillee durri ka birrii 2 binnaayyuu amma kun sadi birrii 10 jedhan saniifi dhabneerra. Dur loomii birrii tokko lama bitan gugurdaa yoo ta'e lama bin. Dinii xixiqqaa sana tokko illee hin binna dur beetta. Amma samoona kana erga dhibeen kun eenyu jedhee qorsa jedhanii raawwatanii amma tokkicha birrii 5 birrii 2 birrii 4 jechaa jiru. Garuu waan kana mootummaan ilaalee irra deemee odoo nu sirreessuu ta'e sila dansa. Daldala shunkurtii irratti, daldala zinjibilaa irratti alkoolii dabalate wantoota garaagaraa hawaasni irraa fayyadamu ka gatii irratti dabalame jedhanii yaannu hunda irratti waajirri daldalaa waajira misooma gabaa waliin ta'uudhaan waajira abbaa taayitaa galii daballee ogeeyyii naannoo kanarraa ba'an nama 16 walitti qindeessine garee sadiitti addaan qoonnee dhimma kana hordofaa turree jirra. To'annoo hordoffii gaggeessineen dhaabbilee daldalaa 10 ta'an irratti tarkaanfii fudhannee jirra. Sagaleen hawaasaa kana fakkaataa keessattuu tarkaanfii cimaan fudhatameera akka naannootti manneen hedduun saamsamanii jiru. Daldaltoonni kan gatii sirriidhaan gurguran jiru, kan hir'isanii gurguran jiranii, kanneen immoo tola ooltummaadhaan waan qaban bilisaan kennanis jiru. Akkasuma immoo warri karaa qaxxaamuraatiin faayidaa argachuudhaaf hojjetanis jiru. Yaadadhaa isaa keessan torban darbee keessatti namni yeroo kana gatii garmalee dabalu vaayirasii kanaan gargar bahee ilaalamu jettanii turtan. Garuu immoo wantoonni akkanaa kunniin ammas hin jiranii haala kamiin to'achuuf itti deemamaa jira? An jedhu kana kaasne.
Tole taaksfoorsiin akka naannoodhaatti hundaa'ee kan irree hojii kaasee kanaa wajjin tokko kan akkuma dhibdee koronaa kana to'achuudhaatiin wajjin wal qabatee paaraalii ilaalamu taaksii tasgabbii koree tasgabbii gabaatii wajjin wal qabatee jiruutu dhaabbate. Koreen kun maal hojjeta? Olaantummaadhaan qaamolee fayyaatii wajjin gurmaa'uudhaan hojii guyyaadhaan hojjetuun gatiin oomisha indastiriitiis haa ta'u oomishni qonnaa gatii duraanirraa amma hangam dabalee maaliif dabalee qaama dabalee kana immoo maal godhuutu nurra jiraataa kara jiruun hojiin kun bal'inaan hojjetamaa jira. Akkaatuma kanaan hojiin koreen kun hojjete namoota gatii oomisha qonnaa keessattuu amma hubannaa hin taane qabamee jechuudha. Namni dubbii qullubbiidha I think shunkurtii jechanii kaasanii gaafattuun teenya qullubbiidha na fakkaata xuuxoo yookaan loomiidha. Wanni akkanaa kun ni fayyisaa dawaadha jaamee waan yaadame jecha namni kanarratti gatii gara parsantaa 300 faa dabaluu dhaatu jalqabame jechuudha. Amma kana jechuun osoo silaa balaan akkanaa kun nama mudate gaafa silaa rakkoon akkanaa kun nama mudate osoo dawaan sunuu dhugaadhaan silaa argame osoo ta'e gatiitu irrachuu qaba malee namni sammuu sirriidhaa qabu gatii ol dabaluu hin qabu. Inni nuu dawaa miti qorichaa miti garuu immoo akkana dabaluun isaanii immoo dhugaa dubbachuudhaaf gaafa rakkooti nama kalaaltus waan ta'e jecha inni rakkoodha. Amma sammaaliif isin kaasiseetan amma keessattuu gabaawwan jajjaboon akka dhaabanne guyyaa irraa kana labsameera. Sochiin namoota illee daangeffameeti kan jiru. Kana keessa amma namni carraan qabu maali dhaabbatuma daldalaa isatti dhiyeessuutti dhaqa. Gaafa sanis immoo dhokatanii keessattuu warroota nagahee malee hin gurguramne kanatti dabaluun isaanii oolu. Kallattii nama itti cimsanii deemtan maali jettan akkasuma sa'aatii qabnu wajjin. Dhugaadha. Amma taaksfoorsiin jennu kuni abbummaadhaanis waa'ee gatii dabalii gatii kanaa wajjin wal qabatee bal'inaan hojjetaa ture. Har'a immoo murtiin akkanaa kun keessattuu murtiin sochii geejjibaatii wajjin wal qabatee murtaa'u kun gaafa murtaa'u kallattiidhaan koreen kun cimee ammas sababa diinagdawaa ta'een alatti qarshiin tokko saantiimni tokko yoo dabalame hanga ammaatis gara dhaabbilee daldalaa 2,000 ol cuufsiisnee jirra. Kan mana yaalaatis keessatti qabataa warshaalee adda addaatti illee keessatti qabataa gara namoota immoo seeraan gaafatamuu qabanis jira. Namoonni keeziin isaanii seeraan gaafatame kan of eeggannoon dhumaatis kan nameefis ni jira. To'annoon ni cime jechuudha. Kanaaf sochiin geejjibaa waan dhaabbateef abbaan harkee gatii barbaade irratti tuuluu akka hin dandeenye akka mootummaatti kana hadheeffannee tarkaanfii fudhannuu fi gaafa rakkoon nama mudate gaafa rakkoon biyya gale gaafa rakkoon lammiifitti gale namni biyya kanaaf waa'in qaba je'ee yaadu waa'ee qarshii qofa osoo hin taane waa'ee lubbuu lammiidhaa yaaduu qaba waan ta'eef ani yeroo tokko wisely yoo yaade namni yoo namni jiraate bu'aa argachuu danda'a. Bakka namni hin jirretti sheexaanatti silaan gurguratu namumaatu irraa bitata waan ta'eef dura namni jiraachuu qaba jechuudha. Akka namni jiraatu immoo qaamni hundinuu tumsuu qaba. Lubbuun namaa akka turtu tumsuu qaba. Kanaaf gatii dabaluu osoo hin taane hir'isuutu irra jiraata akka sammuu akka nama sirriitti yaadu yoo ta'e. Kana godhuu baannaan immoo tarkaanfii mootummaan fudhatu siiriyees ta'uusaa hadheeffannee tarkaanfii kan fudhannu ta'uusaatii fi hanga dhumaatti sayyamni daldalaa isaa irraa haqame hojii kanaa keessatti akka inni hin hirmaanne ittisuu dandeenya cimsinee itti fufne jechuudha. Bareeda kan biraame ammas sagaleen hawaasaa qopheeffannee jira isa daawwannee itti deebinaa daawwattoota keenya waanuma vaayirasii koronaa kanaan wal qabatee dhiyeessiiwwan garaagaraatiin wal qabatee jiraattota magaalaa Boqqojjiitirraa yaadni muraasa qopheeffannee jira isa daawwannee deebina. Gara mootummaatiin irra caalli barumsuma barbaadama. Barumsi egaa argameen duubatti nama qabame yoo jiraate yaa'u isa nu yaalu malee mootummaan waan biraa of eeggannoo abbumatu beeka. Seektara keessatti seektarri tokko foddaa hin qabne hin jira. Giroodariin isaa keessa yookiin immoo golloon isaa keessa kan dhiphaa jira. Hafuurri isaa achi keessatti yeroo alaa oseenaniitiin jedhan kan gar malee nama hin teessifne hin jira. Isa kanarratti immoo tunuyyuu hojjetaalleen kanarra darbee baay'inaan biiroo keessatti taa'uun jira. Biiroo keessatti yommuu taa'eetiin jedhu daree 3-4 2 ka ta'u keessatti namni 4-5 taa'ee hojjetaanuu walirra taa'aatiin jiru jira. Inni kunillee akka rakkootitti bal'inaan waan jiru. Dhiyeessiiwwan amma akka maaksii maal kun afaanitti maal jedhan kun harkatti wanti fudhatanii alkooliin maal kun binnee fayyadamuudhaaf hin jiru jechuudha. Dhugaa dubbanni manneen fayyaa keessattis rakkoodha. Rabbi fidiin malee oduu akka tasaa ta'ee magaalaa kana keessa kaniif immoo godina keenya keessa waasi nuti ofirraa hambisuun baay'ee in ulfaata. Dhoor gurrattu amma hoolaan lamma kinoo waltajjiiwwan adda addaa kun maaltu jira.
iddoowwan amantaa kana maaltu jira. Namni garuu beevar cheenjii finne jijjiirama ilaalchaa finne jechuudha. Soo kana hojjechuun immoo ammallee baay'ee hafa. Mootummaan illee amma akkanatti irra deemee maaltu jira rakkoon jedhee sakatta'uun gaarii ta'ee garuu immoo deebiin amma duubara argachuu qabnu maalis erga waan kan argattaniin booda deebi'ee mootummaan irratti hojjechuu qaba nus immoo hojjechuu kan qabnu wanti tumsuu qabnaa kanan jedhu. Dhuunfaadhaan faarmaasii dhuunfaa kadhanneetti alkoolii maaskii gilaavii bitaa jirraa jechuudha. Dhiyeessiin gubbarraa dhiyaatu hin jiru. Fakkeenyaaf seektaroota abbootiin dhimmaa itti baay'atan jiran akkuma aanaa keenyaatti jechuudha. Waan goonu gaafa dhabnu dhuunfaa kennaan seektaraan duuba maaliin goonee binnee faayinaansii mana murtii waajjira poolisii kanneen raabsuu jirra jechuudha. Dhiyeessiin rakkoo ulfaataa kanaan wal qabatee dhiyeessiin mootummaan dhiyeessaa jiru baay'ee laafaadha. Hawaasa bal'aadhaaf kennuun ulfaachuu danda'a sadarkaa humna kennaatiin. Garuu hawaasa xiyyeeffannoo barbaadan seektaroota abbootiin dhimmaa itti baay'atan ogeeyyii fayyaa kennaaf amma maaskii dhiyeessuu hin dandeenye alkoolii dhiyeessuu hin dandeenye ogeeyyii fayyaa kennaaf dhuunfaadhaan faarmasoota dhuunfaan binnee irraa kan fi'aa jiru waan ta'eef gama kanaan mootummaan xiyyeeffannoo guddaa kennee dhiyeessii irratti rakkoon ammaa tan amma jiru dhiyeessiidha jechuudha. Egaa akka addunyaatti rakkoon kun jira keessattuu waan akka alkoolii waan akka saanitaayizarii kanaan wal qabate inuma Ameerikaan illee deeggarsa gaafachaa jirti wanni jedhu kun jidduu kana deemaa tureera miidiyaalee irratti. Gara biyya keenyaatti yoo dhufnu baay'ina namaa jiruun baay'ina buufataalee fayyaa ogeeyyii fayyaa jiranii wal qabate dhiyeessiiwwan jiran amma akkuma ogeessa irraa dhageessan hanqinni mul'atu jira. Rakkoowwan akkanaa kanneen waan akka alkoolii kanneen waan akka saanitaayizarii kanneen guutuudhaaf wanti hojjetamaa jiru dhaabbilee fayyaadhaafis haa ta'u hawaasaaf maal fakkaata? Tole akkuma kabajamuun dhaggeeffataan keenya kaasan dhiyeessiidhaa wajjin wal qabatee hanqinni ni jira. Hanqinni kun rakkoo kana hiikuudhaaf keessattuu akka biyya keenyaatti muummichi ministeera keenyaa biyyoota addunyaatii wajjin waliigaltee adda addaa godhanii kaampaaniin adda addaa biyya keenya deeggaruudhaaf fedhiidhaa fi kaka'umsa addaa agarsiisaa jiran. Akkuma addunyaatti yoo ilaalle biyyoonnummaan silaa oomishanii dhiyeessan sanuu rakkoo hamaa keessa jiran matuma isaaniitiifu. Dubbiin kun hanqina bal'aa akka qabaatu amannee garuu akka naannoo keenyatti immoo maal raawwanne ka jennu gara maaskii 700 fi olii bitamee jira. Ammas immoo adeemsa bittaarra ka jiru jira. Ka arganne kana immoo maal goone ogeeyyii fayyaatiif dursa isaaniif kennama. Qaamota immoo saaxilamoo ta'aniifis isaan saniifillee raabsamee jira. Gahaadha jechuun immoo hin danda'amu adeemsa bittaarra akka jiru kaasuu barbaadeeti. Kabiraa biirooleedhaa wajjin waajjiraaleen tokko tokko foddaas hin qabanii rakkoodha ka jiru mootummaanis hanqina kana humna isaatiis waan beeku jecha fayyaan hojjettootaa fayyaan lammiidhaa dursa argachuu qaba waan ta'eef hojjettoonni sababa adda addaatiin dhibdee adda addaa qaban dubartoota ulfaa dubartoota harma hoosisan isaan kunii fi namoonni immoo umurii isaaniitiinis waggaa 50 fi sanii ol warra tahan akka ala turan akka mana isaanii turan dhuunfaa isaaniitiin akka turan faayidaan isaanii guutuun eegamee akka turan sababni taasifameefillee hanqinni kun waan jiruuf namni walirra taa'aa bakka tokko dhugaa dubbachuudhaaf gaditti miti naannuma irratti illee rakkoon akkanaa kun waan jiruuf humna biyyaatii wajjin humna mootummaatii wajjin wal qabata dubbiin kun waan ta'eef akkaataa kanaan tarkaanfii mootummaan fudhate barsiisaadha jennee fudhachuu dandeenya manuma isaanii akka turan taasisuudhaan wajjin wal qabatee wanni jiru kanaaf akka waliigalaatti dhiheessiidhaa wajjin wal qabatee akka naannoo keenyatti naannoo biraatii wajjin wal cinaa qabnee gaafa laallu waan tokko diiteelii kaasuun hin barbaachisu garuu keenya fooyyarra jira naannoo biraatii wajjin kaleessumallee madaalii garuu fedhii jiru wajjin waliin madaalu irratti hojjetamaa fedhii jiru wajjin waliin madaalu hojjetamaa akka jiru moo kaasuudhaaf sa'aatii keenya wajjin saffisuudhaaf bilbila tokko simannee deebinaa hello nagaama akkam ooltan nagaa alhamdulillah baga gara qophii uummanni maal jedhaa nagaan dhuftanii eenyu eessarraayi Na'iim Abdallaan jedhama Jimmarraa. Eenyu jettan? Na'iim Abdallaa. Na'iim Abdallaa tole yaadni keessan maalidha? Yaadni keenya qophiin keessan baay'ee namatti tola. Tole. Wanta darbe kunis baay'ee gaariidha. Haa ta'u malee sodaan uummanni amma qabu uummanni tursiifamaaf bakka tursiifamaatti butaman shakkantoonni kun yeroo baay'ee lakkoofsi jaraa himamuu malee akkamitti akka turaaran dhaga'amaa hin jiru waa argamaa hin jiru viidiyoodhaan illee akka miidiyaa biyya biraa ilaallutti immoo amma biyya Suudaanii namoonni 300 bakka san cabsanii kan ba'anii jirantu jiru jedhamaara kanarraa kan ta'e uummanni kun balaa kanaan nu shakkamnee yoo dhanne uummanni kun walitti dhiyaatee jiraate jennaan yoo sila nagaa ta'an illee balaa kanaaf saaxilamuu dandeenya yaada jedhurraa kaasee uummanni sodaa waahii bootaa tursiifamaa kana iftoominaan uummanni tu dhaga'ee
Tole daawwataan keenya tolarraa ba'aniiti jiru. Mee rakkoon biraa kan kanuma wal qabatee ka'u ittisaa wal qabatee amma bishaanii wal qabatee bal'ina wanti ka'aa jiru jira magaalota keessatti amma taajjabbii OBN torban darbe keessa taasiseeni asuma magaalaa Adaamaa, Asallaa, magaalaa Saaguree, magaalaa Boqqojjii nama daawwanni hanga dhaqee magaalaa Asaasaa ga'utti hanqinni bishaanii kun bakka bakkatti jira. Kanumti dhiyeessii nuti duraan jiru akkaataan hawaasni itti komachaa jiru hir'achaa jira hin jiru. Bakkeewwan piroojeektiin eegalame yaadaa piroojeektiin xumurame kan dhufu. Amma wantoota kanaa wal qabatan beezik waan ta'an kanneen amma harka dhiqadhaa hin jedhama garuu bakka bishaan hin jirretti bishaan hin jiran immoo bakka saanitaayizariin hin jirre kanatti dhibba mataa isaa uumuun isaan oolu. Dhimmoonni akkanaa kunniin akkamitti xiyyeeffannaan kennamee hordofamaa jira hin jiru gabaabsinee dolaalle. Tole rakkoo dhiyeessii keessaa tokko bishaan ilma namaa hundaaf barbaachisaadha. Bakki karooraan qabamee bajetaan deeggaramee piroojeektiin qabamee hojjetamaa jiru gaafa xumuramee furmaata fiduu danda'a jennee kaasuu dandeenya. Keessattuu magaalota irratti bakka namni hedduun itti baay'atu irratti rakkoon bishaanii kun karaa danda'amaa ta'een karaa bulchiinsa magaalaatii wajjinis waliigaltee adda addaa uumuudhaan bootteedhaanis ta'u bishaan nama hunda bira dhaqqabuun akka irra jiraatu kan akkuma hojii manaatti fudhannee yoo irratti hojjenne gaariidha ta'a. Kan biraa saanitaayizaraa fi maal kanaa wajjin wal qabatee wanni yaalamaa jiru jira. Ammas fedhiin jiru bal'aadha. Humni jiru xiqqaadha. Humni oomishuutillee xiqqaadha. Baay'ee rakkoo keessa dubbii nama galchee waan ta'e jecha adeemsaan hiikamaa deema. Kana hunda caalaa garuu wanni nu furuu danda'u wanni nu hiikuu danda'u namni walitti osoo hin siine adda faffagaatee deemuusaa karaa of eeggannoo warri ogeeyyiin fayyaadhaa ergaa dabarsanii ergaa kana fudhatanii namoota haxxiffatan namoota qufa'an namoota kanarraa if fageessee karaa bilbila sarara bilbila bilisaa kanaan immoo bilbila kanas bilbilee akkaataan inni ergaa kanatti dabarsuu danda'u cimee yoo deemee fi tuttuqqii dhabuudhaan mana keessa turtii yeroo hedduu godhuudhaan gara parsantaa 80 olii namni mana keessa ture namni naannoo isaa ture namni sosochii adda addaa irraa if daangeesse dhibdee kanarraa illee akkaatuma saniin xiqqaachuu danda'a waan ta'eef akkaataa kanaan wal gargaaraa yoo deemne gaariidha ta'a. Hanqinni bishaanii hin jiru jechuu hin dandeenyu kun rakkoodha. Rakkoo kana immoo fudhannee akkamitti fala kannuu dandeenya kajuu yoo irratti hojjenne gaariidha ta'a jechuudha. Bareeda keessattuu dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadan jettan 12 ta'an guyyaarraa murtii dabarsanii jirtanii kana keessatti garuu kan inni agarre tokko isin yaa kaasu naannoo manneen amala sirreessaa waan jiru bakkeewwan kana namoota baay'eetu jira iddoowwan jiran dhiphaadha. Namoonni carraan namoonni wal tuttuqqiidhaaf jiru baay'ee ol ka'aadha beekamaadha. Sadarkaa magaalaa Finfinnee fi sadarkaa federaalaatti sochiiwwan eegalaman tokkiin jiru dhaabbilee biraa fayyadamuu deeggarsa abbootii qabeenyaa kanneen hirmaachisuudha. Gara naannoo keenyaatti dhimma kana fiduudhaan wal qabatee maaltu yaadamee jira akka mootummaa naannoo Oromiyaatti keessattuu amma tarkaanfiiwwan fudhatamaa jiran jiru tarkaanfiiwwan akkasii sunni wanti yaadamee jira akka mootummaa naannoo Oromiyaatti. Dhugaadha. Bakki tokko bakki akkuma mana amantaa sanitti xiyyeeffannaatti kan namu manneen hidhaatii wajjin dhimmoota wal qabatanii akkuma warri federaalaa godhaa jiran kana nutis itti yaadaa jirra. Adeemsa barbaadaa, tartiiba barbaadaa, qulqulleessuu barbaadaa, kamtu nama baasisuu danda'a, kamtu immoo baasisuu hin danda'u kajuu kana almost koreen olaanaan dhaabbate abbaan alangaa waliigalaa qabatee hojii kana tiimiif jalatti ijaaree xumuramaa jira. Torbaan dhufu kana keessatti waa dikileer goona jenneeti amanna. Galatooma kan bira ammas bakkeewwan akkana kan carraan dhibeen kan takkitti seenaa itti babal'achuu qabu keessaa tokko bakkeewwan paarkiiwwan industirii investimentiiwwan jajjaboo kan namoota hedduu qaban kaasuu hin dandeenya. Achitti sama baay'inni namaa jira. Tuttuqqaan meeshaa hin jiraata. Iddoon hojii haalli itti mijataa hin taane illee bakkeewwan jiru jira. Oromiyaan immoo keessattuu investimentoonni hedduun bakkee itti jiran akka ta'e beekamaadha. Naannoo sanitti of eeggannoon taasifamaa jiru maalidha amma dubartoonni baay'inaan jiru dargaggoonni baay'inaan jiru isaan immoo achi ba'anii yoo deeman maatii hedduutti kan isaan galan waan ta'eef of eeggannoon naannoo sanitti godhamaa jiru maal fakkaata jedhu kana sodoo laalle. Tole dhugaadha paarkiilee industirii keessatti hojjettoonni keenya bal'inaan jiranii keessattuu dubartoonni akkuma ati kaaste namoota hedduutu achi keessa jira hojjetaa gara 10,000 kaampaanii tokko keessa industirii paarkii tokko keessa sanii olillee akkaataan itti jiru jira. Kan hanga tokko laaluudhaaf nuti illee yaalii goonee jirra. Maal haa goonu kajuu kana mari'anneeti. Namni kuyyuu as keessaa bahee hojii kanarraa yoo bahee maal ta'a yaada jiru kanaatu hiyyummaan gatii hedduu nama kafalchiisa waan ta'eef isa kanatu nu yaachise. Keessattuu ammas hojjetaa keenya irratti tarkaanfii fudhachuu dandeenya akka isaan bahan godhuu dandeenya tooftaa adda addaatiin karaa isaan ittiin turuu danda'an godhuu dandeenya garuu immoo hojjetaa keenya qofa osoo hin taane lammiileen biyya alaallee achi keessa jiran. Kanaaf seera maalii warra federaalaatii wajjin keessattuu warra industirii bulchanii wajjin
warra federaalaati hojiin akkamitti dubbannee yeroo murtii wal fakkaatu hojjetaa wal fakkaatu akkamitti haa kenninu hojjetaa biyya alaatis hojjetaa keenyaas akkamitti tiriitaa goonuu kajuu kana laalaa jirra dhuma isaa garuu waa tokko godhuun keenya hin hafu jechuudha yoo haalli ammataa jiru. Ammatti murteen argan. Bareeda kan biraa waa'ee kutaalee hawaasaa marakkatanii kan keessattuu amma hojii guyyaa guyyaatii warra bulan kana warra daandii irra jiraatan kana warri harka qalleeyyii ta'an kunniin tokkoffaa vaayirasii kanaan akka hin qabamneef lammaffaa immoo yeroo sochiin daangeffamu kana yeroo hojiiwwan tokko tokko dhaabatan kana maddi galii isaanii waan guyyaa guyyaa hojjetan waan ta'eef rakkoo irra bu'uun isaanii oolu qaamolee kanneen akkamiin deeggaruudhaaf yaadamaa jira. Abbootii qabeenyaa hirmaachisuu ta'uu danda'a, dhaabbilee dhuunfaa hirmaachisuu ta'uu danda'a, mootummaa mataa isaatiin ta'uu danda'a. Xiyyeeffannaan isaaniif kenname yeroo rakkoo kanatti maal fakkaataan jiru kana ilaallu. Dhugaadha. Namoonni ijoolleen keessattuu karaarra jiraatan, ijoolleen maatii hin qabne, maatiis qabaatanii sababa hiyyummaatiin warri ala bahanii jiranii, sababa dhibdee kanaatiin warri miidhamaniis, sochiin adda addaa gaafa dhaabbatu warri miidhamaniis isaan kana. Isaan kana akkamitti gargaaruudhaaf yaalii godhaa jirra. Humni mootummaadhaa baay'ee daangawaadha, baay'ee muraasa. Sababa labsii tajaajila lammummaa kanaatiin namoonni abbootiin qabeenya keenyaa carraa kanaan osoo hin galateeffatiin bira dabruu kaniin hin barbaanne namoonni naannoo keenya keessa jiraatan abbootiin qabeenyaa mana jireenya isaaniitiis dabalate kootaatii fudhadhaa ani natti haafu gaafa barri kun bara kana bara rakkoo kana bara dukkanaa kana gaafa baane gaafa sin qabeenya kiyya deebifadhaa jaanii warri nu kanna warri qabeenyaan nu cinaa dhaabbatan jiran amma akka naannoo keenyatti maalleen walitti qabamaa jiru jira riisoorsiin adda addaa walitti kuufamaa jiru jira isa kana tiimii olaanaan tokko dhaabbatee akkamitti namoota akkanaa kana namoota harka qalleeyyii ijoollee karaarra galan qofa osoo hin taane namoonni saamunaa bitachuu hin dandeenye namoonni jireenya gad aanaa jiraatan akkamitti haadee garamanii kajuu kana sadarkaa naannootti irratti hojjetaa jirra dafnee akka dhaqqabnuus abdiin qaba carraa kanaan immoo deeggarsa gaafa goonu sadarkuma naannoo qofatti osoo hin taane abbootiin qabeenyaa aanaa keessa jiran abbootiin qabeenyaa magaalaa keessa jiran magaalaa isaanii keessatti eenyu humni isaa xiqqaa akka ta'e eenyu saamunaa bitachuu akka hin dandeenye eenyu rakkoo kanaaf akka saaxilamuus abbootiin qabeenyaa naannoo san jiran warra harka qalleeyyii naannoo isaanii jiran san ganda isaanii jiran san achumatti deeggarsi kun osoo isaanii kennameef kara bulchiinsa magaalaatiinis haa ta'u gara bulchaa aanaatiinis haa ta'u kaabinee ganda saniitiin yookaan aanaa saniitiin deeggarsi achumatti yoo wal dhaqqabne yoo wal baraarre yoo wal cinaa dhaabbanne malee rakkoon kun rakkoo nuu miti warrootuma silaa ni jiran jaamee dubbatamu warruma waan barbaadan godhuu danda'ullee qormaata keessa galchaa jira waan ta'eef ani abbootiin qabeenyaa keenyaas abdiin keenya uummata keenya abdiin keenya humni addaa nuti qabnu hin jiru humni keenya qabeenyi keenya uummata keenya uummanni keenya immoo aadaa wal cinaa dhaabbachuu aadaa wal gargaaru aadaa gaafa rakkoo walii tumsuu qaba waan ta'e jecha carraa kanaan namni waa qabu san qooddate keessattuu namoota harka qalleeyyii kanaaf dhaqqabuun akka irra jiraatu warra godhaa jiran galateeffachaa warra godhuudhaafis fedhii qaban immoo jajjabeessaa warra yaada kanallee hin qabne yaada kana horachaa rakkoo kana keessaa wal qabannee yoo baane gaariidha ta'a yaada jiru kaasuuf. Kan biraa ammas keessattuu amma rakkoon kun rakkoo ulfaataadha biyyoonni guddatanis hin dandeenye akkuma waliin daawwachaa jirru guyyaatti lubbuun namootaa kamalee deemaa jira lakkoofsi namoota qabameetii gara miliyoona tokkotti hiiqaati kan jiru baay'ee ulfaataa ta'eeti jira akka oromiyaatti labsiin kenna tajaajila lammummaa kana dura ragga'e sochiin isaa immoo labsameeti kan jiru inni ammoo hojiirra oolmaan isaa maal fakkaata keessattuu amma koreewwan sadarkaa naannootti hundeeffamanii hanga dakaatti diriiraniiti kan jiranii qixa amma waan jedhamu san gubbaarraa hanga dakaatti dhimmamanii hunduu fudhatanii deemuu irratti sochiin jiru maal fakkaata hawaasni yoo gahee isaa akkamitti as keessatti yaa taphatu dhaamsi qabdan maal fakkaata xumuraa jirra waan ta'eef. Tajaajila tola ooltummaatii wajjin wal qabatee osuma dhibdeen koronaa kunuu hin seeniin duratti hojiilee biqiltuu dhaabuutiinis haa ta'u manneen namoota umriidhaan deemanii namoota hiyyeessaa deebisanii ijaaruudhaan haa ta'u namoota harka qalleeyyii namoota qabeenya hin qabne kana deeggaruun akka naannoo keenyatti hojii addaa hojjetaa jirra dhugaa dubbachuudhaaf osoo bajata mootummaatiin hojii kanaa hojjenna jenne biileenota faanu gaafatuu danda'a ture dhugaa dubbachuudhaaf tokkoon isaatiin gabaafamaa jira qabatamaadhaan ragaan isaa kana jee amma isinii kaasullee yoo baadde hojiin fakkeenyummaa gaarii qabu hojjennee jirra kana dura kanuma jajjabeessaa immoo amma magaalota tokko keessatti dargaggoonni isaan mataa isaaniitiin karaa of eeggannaa qabuun magaalota keessa deemuudhaan moontaarboo fayyadamuudhaan akkaataa dhibdeen kun itti tatamsa'uu fi akkaataa itti to'atamu irratti beekumsa adda addaa hubannaa adda addaa qabatamaadhaan akkaataan isaan itti kennaa jiran jira dhugaa dubbachuudhaaf dargaggoota kana galatoomaa jechuun hin barbaada kana lammummaa jechuun kana namummaa jechuun gaafa rakkoodhaa uummata isaa cina dhaabbachuun kana qofa osoo hin taane immoo akkaatuma caasuma mootummaatii wajjin wal qabatee magaalonni tokko sadarkaa bajataan dubbii kana deeggaruudhaatti sadarkaa sanittis ka deemu jira dhimmoonni akkanaa kun baratamee magaalota biraatiifis godinaalee biraatiifis
akka barnootaatti dabruutu irra jiraata. Abbootiin qabeenyaa keenyaas abbootiin amantaatis waliin ta'anii qaama mootummaatii wajjin ta'anii caasaa nageenyaa wajjin ta'anii karaa hubannaan kun itti babal'achuu danda'uu fi dhibdeen kun ittifamuu danda'u irratti nuti wal malee waa tokko hin qabnu. Wanni nuti qabnu uummata kana qabna. Humni keenyaas uummata kana. Humni keenya uummata kana jennee gaafa murteessinu uummanni kun immoo wal cinaa dhaabbatee rakkoo kana carraatti jijjiirrachuutu irra jiraata. Ni dabra waan dabru jecha immoo waan hin dabarre godhuun seenaa balleessuudha waan ta'eef wal cinaa dhaabbanne akka rakkoo mootummaa qofatti amma akka amalaatti wanni baratame gaa barmaatileen tokko tokko mootummaan maaliif kanan godhini gaafachuun sirriidha. Garuu rakkoon akkanaa rakkoon humnaa olii kun gaafa mudate ani gahee kiyya maaliin bahadha? Qaamni biraa immoo maal haa baatu? Mootummaanis akka mootummaatti gahee isaa guutumaan guututti baachuu qaba. Anis dhuunfaadhaan bahachuun qaba. Lammiin hundinuu dhuunfaadhaan waan isarraa eegamu hunda bahachuutu irra jiraata waan ta'eef walii tumsuudhaan wal cinaa dhaabbachuudhaan rakkoo kana akka baanuu nabdii qaba. Tole, adde caaltuu isaanii pirezidaantii itti aantu mootummaa naannoo Oromiyaa fi walitti qabduu taask foorsii ittisaa fi to'annoo vaayirasii koronaa istuudiyootti argamtanii gaaffilee hawaasni keenya kaasaa ture ibsa bal'aan kennitaniif guddisee isin galateeffadha. Galatoomaa isinis. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma vaayirasii koronaa irratti xiyyeeffannee guyyaa har'aa qophiin uummanni maal jedhaa isiniif qopheessine kanan gammaa daawwattanii aan Fissaa Balaayinaa isin mariisiisuudhaan si waliin tureera Tasfaayee Fiqaaduu gama ogummaa kaameraatiin Aschaaloo Gazzaahin daayirektara keenya ture harka keenya dhiqannu addaanii faffagaannu yoo mallattooleen irratti mul'atan gara mana yaalaa adeemnu hundaa olumoo yeroo rakkisaa ta'e kana keessatti walaa deeggarruu waliif yaannuun dhaamsa qophii uummanni maal jedhaa guyyaa har'aati torban keessummaa biraa fi mata duree biraatiin kan walitti deemnu ta'a torban gaarii isin haa ta'u.